yeroo tokko jechuudha. Akkanatti urufa kanatti bahanii urufa kana laaluun akkam nama gammachiisa. Urufa kana laaluun amma nama gammachiisu maaltu nama gammachiisa. Yoo madaamii wajjin walitti hartan jechuudha ijoolleen madaamii. Akkasitti gadi baatanii bakka xiqqoo ishii hara fudhachuu qabdu jechuudha. Akkasuma jettee akka urufa diriiraa baraa kana waggaa laaftan. Oh, amazing jettanii jechuudha. Amazing. Bakka. Maal gisee hundumaa isaanii keessa bicha gisee taa'amana isaaniitii yoo gadi ba'an bakka hunduma bahaarii wayii nama fudhatu namatti fakkaata miti sirriitti fakkaata. Yoo gadi baatan akka urufa diriiraa kana jira malee homaa takka bahaariin irra hin jiru. Bakka kazaazim jettanii makiinaa kun argata. Tolsinii qabu. Kunirree daandii makiinaati. Asinillee makiinatu deemu jira. Zanaa fataa bichaadha bakka. Zanaa fataa. Zoorri mallas jettanii jechuudha. Maal? Gamoon dabana madaamii keessa bichaa taa'uunis nama silchitte. Ani garuu giseen madaamii kee wajjin wallola jechuudha bakka. Yoo isheen sukkaara koo dhibbana galchite asitti gadi ba'eetiin daandii bal'aa kana awwaara kana makiinaa baay'ee kana yoo nallaale sukkaarri kiyyan irraa gad deebi'a jechuudha. Yeroo sana deebi'eetiin gala waa meeqan argamuun asitti gadi ba'e. Makiinaa ol deemuun argaa, makiinaa gad deemuun argaa. Urufa diriiraa kana jira. Asfaaltii bareedaa kana jira. Kinoo makiinaa kana bicaa kana jira. Sama akka kanaatti zanaa qabrarri jedhe achi deemee as deemee xiqqoo ishii fayyaadhaafis gaariidha. Asumaan ispoortii galgala banagaraachillee asumarraan galgala ishii duumetti jira. Ookiin waa ajaa'iba malee qilleensi garuu lafaa oloo fuula nama kutee buusa gogaa fuula namarraa wallaan. Akka kanaa kanatti jechuudha. Zoor jedhee urufa diriiraa kanarra zanaa qabrar. Oh my god. Maal takka maal ta'e odoo beektanii gaadidduun kee gafanti mul'ata. Akka kanaatti jechuudha bashannana jechuun bakka. Bashannanuu akkanatti bashannanee oo sukkaariin irraa gad deebi'ee deemaa jechuudha. Argitanitti paarkiin itti bashannanu kana fakkaata jechuudha.